akaawwiin kita qabaa mulluun gameessa qabaa jedha Oromoon gaafa mammaako. Mee waa'ee mucaa tokko isinitti maani yaada keessan koomentii jala gaafi. Mucaan kun sa'aatii ammaa kanatti kan isheen jirtu Dubaay keessadha. Haa ta'u malee waggaa 4 dura biyya Beerut turte. Turtii waggaa 2 biyya Beerut turte saniin boodatti gara biyyaatti galtee mucaa tokko jaallatte. Mucaa kana faana gaafa wal jaallatanii rileeshiniidhuma jaalalaa keessaa isaan mana tokkotti galani. Gaafa isaan mana tokkotti galanii isheenis immoo wanta dura hojjechaa turte harmee ishiittiin gargaaraa turte. Saniin booda harmee ishii baay'ee dhukkubsatte. Harmee ishii dhukkubsannaan harmee ishii immoo ishii faana nama lama malee hin qabdu. Mucaa dhiiraa kan biraa qabdiin. Inni baadiyyaa jiraata. Saniin booda mucattiin harmee ishii ofitti fudhatteetu gara magaalaatti abbaa manaa ishii biratti mana tokkotti galan. Achitti haalli baay'eetti cimnaan isheenis harmee ishii isa biratti gattee abbaa manaa ishii biratti gattee akkasuma obboleessa ishii biraatii mucaa uffata ishii irraa miiccitu ishiidhaa fuutee abbaa manaa ishii fi harmee ishii mucaa obboleessa ishii mana tokkotti gattee mucaan obboleessa ishii mucaa waggaa 8ti. Mana tokkotti gatteetu isheen gara biyya Dubaay dhufte. Biyya Dubaay dhuftee mucattiin kun biyya Dubaay keessa teessee hojii hojjettee waan hojjettu hundumaa sababii harmee ishii dhukkubsattuuf waan hojjettu hundumaa abbaa manaa ishiitti ergiti. Abbaa manaa ishii harmee ishiillee hin gargaaraani wanta ishiin ergite irraa jechuudha. Amma mucattiin kun erga deemteetii waggaa 4. Waggaa 4 fixaa jirti. Haga har'aatti harmee ishiis yaaliin ishiin argattu manuma keessatti yaalamti malee hospitaala minaaminii deemtee birrii guddaan baasiftu. Garuu harmee ishii deemii waan hin dandeenyeef manuma keessa oolti. Malee dhukkubni ishiis hamma kana dhukkubsattee birrii yaashii itti yaalamu miti. Yaalamtu birriidhaan yaalamti miti. Garuu waan nyaatamu uffannaa minaa tokko tokko ishii barbaachisa harmee ishii dirqama. Isheenis sababii harmee ishii bira jirtuuf waan isa amantuu fi birrii waggaa 4 irratti ergaa baate. Har'a mucattiin gaafa ishiin dangala jettee gaafa haasoftu innis hin dhufiini homtuu hin hojjetamne dabaladhuu jedheen. Mucattiin kun akka ishiin dabalattuu fi inni achiitiin dhufiini jedhaani jira. Dabaladhuu jechaani jira. Osoo inni lakki koottu jedhee kan inni gaggaafatu ta'e galuu hin galtu turte. Garuu inni sababii maal ta'eef hin dhufiin jedhaan. Kanaaf jecha galuu barbaadde isheen. Deebitee harmee ishiis waggaa 4 waan turteef harmee ishiis argitee deebi'uu barbaadde. Mucattiin kun. Garuu amma turtii waggaa 4 kana keessaa waan tokko akka inni hin binne waan tokko akka hin goone dhageessee jirti. Amma mucaan kun bilbilaan isa faana wal lolanii gaafa bilbilaan isa faana wal lolanii maal jedhaan seetan? Yookaan harmee kee ajjeesaa yookaan immoo taa'achuma adaabbadhuuti jedheen. Maal gootu meetoo isiniiti dhugaa rabbii hedduu nama gaddisiisoo kun otoo isiniiti mi maal gootu? Yookiin achuma taa'ii hojjedhu ilaa wanta kana keessatti maaltu isinii galuu qaba seeta? Mucattiin kun asuma teessee yoo hojjette dirqama harmee ishii maal gochuu qabdi? Xooruu qabdi ammallee akkuma kaleessa ergaa turte sun birrii hundumaa ergaa turte sun ammallee harmee ishiitiif dirqama erguu qabdi. Isinii galee mucattiin kun ammas gara fuulduraatti itti fuftee hojjetti yoo ta'e akkuma kanatti birrii ergitiif yoo ta'e boru harka duwwaa isheetti inni haala mijeeffachaa jira. Yommuu amma achuma teessee immoo hojjechuu dhiiftee immoo galte xaaraa harmee ishii waan xooraa tureef isa kaleessa hin gadde argachuu hin dandeessu. Harmas immoo waan keessa ishii beekuuf boruu harmee ishii miidhaarraan geessuu danda'a. Harmee ishii amma akka inni as faraarraa jiru hin beektu manuma tokko jiru. Inni garuu mucattiidhaan bilbilaan as faraarraa jira. Yookaan achuma taa'ee hojjedhu yookaan immoo harmee kee ajjeesaadheen. Mee maal jettu isiin kana? Yaa Rabbi na oolchi kana yaa Rabbi dhiira akkasii namarraa haa qabu dhugaa Rabbis ni jedha dhiira akkasii waan namarraa haa qabu. Dayyuusa dhiira akkasii amma kana amantee abbaa manaa kootittee hiriyyaa kooti jettee amantee harmee ishii bira keewwatte harmee ishii inni immoo har'a akkas jedheen. Mee maal jettu amma kana mee maalan jedhaa jette dhugaa waaqaan waan jiru wallaaleen obboleettii kanaan jiru.
Ani waan asuma teessee hojjettee itti haa ergitu yoo hin jedhe jireenyi mana namaa waggaa tokko waggaa lama hojjenneetu dadhabne nuti. Waggaa 6 hojjettee haa. Waggaa tokko waggaa lama hojjenneetu dadhabne dhugaa waaqa. Yoo galte harmee ishii dhabde. Mee maal jettan isin kana? Yaada keessan koomentii jala kaa'aa. Ani obboleettii koo dhugaa waan an jedhullee wallaaleeraani. Kiristoos waan an jedhullee wallaaleeraani keessa illee taasisaan tureeni garuu akka kana godhishiidhaan jechuun baay'ee natti ulfaatee jira. Siimee yaada keessan koomentii jala kaa'aa haa dubbifadhu. Nagaan tura. Dhiira jaallattu tokko amaloota kana tasumaa hin barsiisin. Dhiira baay'ee jaallattu tokko amaloota kana barsiifte jennaan waa lama sitti deema. Tokkoffaa irratti ofii keessa of dhabda, lammaffaa irratti isa sin dhabdaani. Kanaafiyyuu dhiira baay'ee jaallattu tokko amaloota kana tasumaa hin barsiisin. Tokkoffaa kaayyoo fi karoora kee isaaf jettee tasumaa hin gatiin. Sababni isaayyuu fakkeenyaaf shamarran tokko nama jaallatan tokkotti gaafa dhiyaatan yookaan dhiira tokko faana gaafa riileeshinii jaalalaa gatan gaafa riileeshinii jaalalaa waliif dhiyeessanii gara riileeshinii jaalalaatti gaafa galanii maatii isaanii hin dagatu, eenyummaa isaanii hin dagatu, hiriyyoota isaanii hin dagatu, kaayyoo isaanii hin dagatu, karoora isaanii hin dagatu. Kana gochuun kee immoo isarraallee innillee akkasi dhiisu si taasisaani. Sababni isaayyuu dhiira tokko jaallatteef waan dhiira tokko faana riileeshinii jaalalaa jammarteef maatii kee, kaayyoo kee, jireenya kee, ofii kee illee of gatta yoo ta'e dhiira kanatti biratti tuffatamaa adeemtaani. Sababni isaayyuu akka waan ati kaayyoo hin qabnetti silaala waan ta'eef jechuudha. Kanaaf dhiira baay'ee jaallatu tokko wanta barbaade osoo ta'eeyyuu kaayyoof karoora kee hin gatiin isaaf jettee wanta akkasii amala kee keessatti jireenya kee keessatti wanta akkasii dhiira barsiisu hin barbaadin. Inni lammaffaa eessa oolte, eessa jirta, maal goota jettee dhiira jaallattu tokko tasumaa hin gaafatiin. Kuni amanamummaa dhabuudha. Ofii keessa amanamummaa dhabdee isas amanamummaa dhabsiisuudha. Sababni isaayyuu fakkeenyaaf dhiira jaallattu tokko eessa oolte, eessaan baate, eessaan galta jettee gaafaati gaafatteeni ofii keellee yaada biraa keessa galaa deemta, isallee yaada biraa keessa gashitaa jechuudha. Kanaaf nama jaallattu tokko tasuma gaafachuun inuma jiraanii garuu garmalee itti baay'isuun waan asi jaalladhuufi waan asi dhabu. Fakkeenyaaf amma namoonni tokko nama tokko jaallatanii gaaffii itti dhiyeessanii ka'anii yookaan lolanii ka'anii maal jedhuuni waan asi jaalladhuuf waan asi dhabuun barbaanneefi jedhuuni akkasumas miti. Isinii galee waan gaaffii itti dhiyeessiteef waan eessa oolte, waan eessa bulte, eessaan baate jettee waan gaafattuufi dhiira dhabuu dhiiftamitis dhiira dhabdas miti nama jaallattu tokko jechuudha. Kanaaf nama jaallattu tokko tasuma gaaffii ittiin baay'isiin hamma danda'amaa ta'e halaala taa'iitiin to'adhuun. Inni sadaffaa yeroo hundaa gaa'ila yoom godhanna jettee tasuma itti naasayin. Nama jaallattu tokko fakkeenyaaf namoonni tokko gaafa riileeshinii jaalalaa keessa galanii har'a wal jaallatanii borumoo maal jedhanii yaadu wal fuunee yeroo kanaa wal fuunee yeroo akkasii daa'ima akkasii godhannee yeroo akkasii jireenya akkasii godhannee jedhanii yaadu. Jireenya keenya keessatti dhiironni dhugaa dubbachuuf gaa'ila baay'ee sodaatuni. Keessattuu saatii ammaa kana dhiironni baay'ee sodaatuni. Gaa'ila keessa galuuf immoo ikoonomiin kee guddachuu qaba, faayinaanshaalii kee guddachuu qaba, jireenyi kee hundumtuu guddachuun sirra jiraataanii. Kanaaf nama jaallatu tokkooni gaa'ilatti yoom galla, yoom wal fuuna, yoom kana goona jettee tasuma wanta akkasii irra deddeebitee itti naasayin. Gaafa kanaa dhiirri gaa'ilaaf baay'ee sodaataadha. Dhugaa dubbisniidha. Dhiironni baay'ee sodaatoodha gaa'ila keessatti. Kanaafiyyuu hamma danda'amaa ta'etti erga jireenya keessan fooyyeffattanii erga waan hundumallee gootanii gara gaa'ilaatti garuun gaariidha. Fakkeenyaaf amma har'uma waan wal jaallattaniif bor wal fuuna kanadha yoo jettanii gaa'ilatti galtanii gaa'illi sun carraa inni dheerachuu qabaachuun isaa dhiphaadha. Sababni isaa fakkeenyaaf amma namoonni gaafa riileeshinii jaalalaa keessa jiran riileeshinii jaalalaa keessatti wal lolanii gargar baanii walitti deebi'uu jira. Bakka chaalenjii hedduutu jiraani achi keessatti. Isa keessa yoo dabartanii boru yoo wal fuutan rakkoon tokko yoo isinitti uumamellee maal waliin jettaniin yeroo akkasii koo waan akkasii keessa darbineerra isa yoo dhiibni har'a geenye jettanii gaafa sun isarra dhaabbattaniitu waliin jiraachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf riileeshinii jaalalaa keessatti dhiiraan yoom na fuuta, yoom wal fuuna, yoom kana goona jettee tasuma hin gaafatin. Inni arfaffaaf inni dhumaa yeroo hunda tole hin jedhiin. Fakkeenyaaf shamarran tokko dhiira waan jaalataniif yookaan dhiirri waan isaan jaalatuuf waa inni jedhe hunduma tole jedhu.
Fakkeenyaaf yeroo tokko amma maatiin keenya gaafa ergaa nu erganii sunittis nu ergan tole kanattis nu ergan tole sunittis nu ergan hunduma isaa tole yoo jenneeni maatii keenya irraa kabaja arganna. Garuu jechuudha dhiirarraatii waan hundumatti tole jenne yoo ta'e jechuudha kabaja arganna osoo hin taane salphina argannaani dhumni keenya. Kanaafiyyuu dhiira jaallattu tokko waan fedhe osoo ta'e waan hunduma keessatti toleen baay'isee iddoo akkasitti qottoo jedhe toleen baay'isee iddoo kanaa toleen baay'isee jireenya keessatti ishii baay'isee kana yoo goote nama jaallattu tokko dhiirota jaallatan tokko tasumaa jireenya keessatti waan tokko kana hin barsiisina. Viidiyoo kan sheer kompileen gochuun dagatiin nagaan.